وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبشكره تدوم النعم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hundi keessanuu akkam jirtan? Naguma, fayyaa? Isin galateeffachuu dhufe. Social media irratti, platformiilee garaagaraa irratti hundi keessanuu waan hamilee namatti horu, waan sammuu namaa, qalbii namaa gabbisu, dhaamsa hawaasaaf tolu dabarsaa turtan waan ta'eef ulfaadha, galatooma. Baarakallahu fiikum, rabbi isinirraa jaallatu. Hundi keessanuu abaluu abaluu osoo hin jedhin, kan waan dhukkuba isinitti ta'e, ka garaa keessan keessaa, ka mataa keessan keessaa, ka guyyaarraa haga ganamaatti ijaan argitan liqimsitanii ofirra qabattanii, gaafa immoo wanni xiqqoo isii hamilee nama godhu argame laalaa san hafuurri dhukkubbii sanii tanaan isinirraa laaffatee isinirraa bahu, hundi keessanuu rabbiin subhaanahu wa ta'aala saba kanas, biyya tanas, hawaasa kanas waan toltuu ta'een akka gabbisu hawwaa ulfaadhaa isinin jechuu barbaada. Haala gabaabaadhaan barnoonni barbaachisaadha. Biyyi takka guddachuu kan dandeettu, hawaasni tokko gabrummaa jalaa bayuu kan danda'u yoo barnoota qabaate qofa. Zamana amma keessa jirru kana keessatti barnoonni murteessaadha. Warri dura advance ta'ee itti fayyadame, warri dura barnoota argate hanga fedhe, hanguma dandeenyu hunda yoo dhiibaa oolle, hanga bakka san geennutti dhiibamaa deemuun kennan oolu. Maaliif? Jalqaba argate waan ta'eef. Carraatti fayyadame waan ta'eef. Asirra dhaabbadhee dhaamsa lama qofan dhaamee deema jechaadha. Tokko, dargaggeessa keenya lafaa ol dhufu. Xiyyeeffannoon keessan yeroo muraasaaf, amata gabaabaaf barnoota keessan irratti cimtanii uf duratti bahuu irratti osoo karoora kaa'attanii bareedaadha. Namni waggaa 3, waggaa 4 uf gabroomsee rakkoo keessa bahee, miidhaa keessa baheet waggaa 40 achi boodaa bilisaan jiraata. Hin taane taanaan waggaa 40 rakkoo keessa deemaa, rakkoo himachaa furmaanni dhufu tokko illee hin jiru. Kanaaf yeroo keessan social media irratti hanga silaa fayyadamuu qabuun ala warri fayyadamtan ofirraa dhaabuun dirqama. Lammaffaa, gosa barnoota barattanii filataa, waan uf dura ta'uu barbaaddan saniif gosa barnoota har'a high schoolii keessaa fi yuunivarsiitii keessatti kennamu irratti xiyyeeffachaa deemuun dirqama. Sadaffaa, barattootaaf hin jedhu. Namni hunduu role modela barbaada. Akka amantii keenyaatti Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarju Allah wal yawmil aakhir" jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nabii keenya hordofna. San booda akhlaaqa ulamaa keenyaa laalla. Ulamaa rabbaanii. Ulamaa yoo isa argan aakhiraa yaadatan. Ka yoo isa argan sodaan Rabbii namatti mul'attu jechaadha. Kanneen hordofaa duuka deemu. Karaan immoo beekamaadha. "تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك." Karaa Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam nutti himanii jiru. Akhlaaqa, adaba immoo ka aadaa, ka gosaa, ka firaa, ka biyyaa, safuu ka ittiin guddanne qabna waan ta'eef hundaa waan shari'aa waliin dhimni qabannee deemna jechaadha. Waan shari'aa keenyaa walitti hin buune qabannee deemna. Haa ta'u malee haala amma jiru, qabatama amma jiru irratti akka sabaatti, akka biyyaatti injifannee bahuu barbaanna taanaan karaa amma irra deemnu kanarraa karaa biraatti siquun barbaachisaadha. Karaan biraa jalqaba mul'ata qabaachuudha. Vision. Mul'ata. Waan gaarii arguu qabda. Manaaba gaarii arguu qabda. Manaabni waanuma ati guyyaa dalagde halkan si fida. Irra caalaa shayxaanni. Guyyaa wanni ati manaabdu sun karaa sirrii ta'uu qaba. Laaluun dirqama. Akka halkan abjuu san argitu. Kanaaf mul'ata qabaachuu qaba. Kaayyoo qabaachuu qabna. Karoora baafachuu qabna. Galma deemnuuf kallattiidhaan kaa'achuu qabna. Galma saniif immoo tooftaalee garaagaraa, tarsiimoolee garaagaraa, ulaagaalee silaa waan saniif barbaachisu, humna waan saniif barbaachisu, hidhannoo guutuu qabaachuun dirqama. Gaafa san hinjifachuu dandeenya. Gadi teenyee eessaa kaane, amma eessa jirra, eessa dhaqqabuuf deemaa jirra kan jedhu hojjattee waraqaa irratti barreeffattee ganamaa galgala akka nama ciree laaqanaa irbaata nyaatutti yoon dubbifanne taate, waanuma xixiqqoo, ajandaa xixiqqootu kararraa si butee gara biraa deemuun mala. Idan eega kana ta'e, har'arraa karoora keenya baafachuu, baatii Ramadaanaa amma seenu kanarraa amata dhufu ani akkana godhaa, bakka kana gayaa, asirraa ka'ee achi gaa jettee karoora kee kaahachuu, san irratti immoo hojjechuu sababaan barbaachisa waan ta'eef. Kanaaf shabaaba kennaan kallattiin qabattanii deemtan kallattii sirrii ta'uu irra deebi'aa sakatta'aa ilaalaa, shallagaa, haga argattan ofii qabxii ofii kennaa, sadarkaa barnoota keessanii, sadarkaa qormaata hogguu fudhattanii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa baatee moo 20ffaa ba'ee, 30ffaa ba'ee kan jedhus achi keessatti ilaalaa. Kana booda maal ta'a kan jedhus hisaaba godhaa deemuun barbaachisaa waan ta'eef, hundi keenya gahee keenya bahuun dirqama. Gahee baanu kana irratti barnoonni baratamu kun kan hawaasa tajaajilu, kan uummata fayyadu, ka saba kana mataa isaa ol qabachiisu akka ta'u isinii hawwaa. Hundi kennaa wanni barannuuf mataa keenya fayyaduuf, maatii keenya ittiin gargaaruuf, hawaasa keenya immoo ittiin tajaajiluuf, biyya teenya ittiin kunuunfachuuf, ittiin eeggachuuf baratama waan ta'eef, karaa hundaanuu hawaasa cimaa, diinagdeen cime, hawaasummaan cime, beekumsaan cime, hubannoo qabu, hawaasa qaroomaa akka baafannu hundi keenya waan qabnuun bakka jirruun mana barumsaatti qajeeluun dirqama. Barachuun qaroomuudha malee akka jedhamu sana waan hin ta'iniif, barachuun qaroomuudha. Barnoonni immoo hubannoodha. Hubannoon immoo hojiitti nama geessa. Hundi keessanuu ulfaadha. Hundi keessanuu abboonni, hawwan, obboleeyyan, obboleettiin, shamarran, ijoolleen hunduu, ka caalimaas, ka du'aayii godhaa jirtus, hundi keessanuu wanni dhaamsa kana dabarsuu bitaa mirgaan irratti hirmaachuu bira ga'e madaa qabna waan ta'eef, bakka san cabsinee darbuu keenya argisiisuuf waan ta'eef, dhagaa nutti darbamu hunda mana ittiin haa ijaarrannu, muka nu jala gannaqan hunda garii utubaa, garii dagalee haa godhannu. Manni keenya yeroo hundaa rakkoolee dhufan hunda isaanii akka carraatti itti fayyadamee hawaasa kana kan tajaajilu akka ta'uuf hundi keenya haa carraaqnu. Waan hamilee natti hortaniif hundi keessanuu ulfaadhaa. Gaafa biraa yoo karaarra wal argine dhaabi jettanii walii dhaabne, saayishaaggar waraa jaalle waliin jennee wal ceesisna. Baarakallahu fiikum. Baay'ee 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 isin galatoonfadha. Bakka akkaata fi haala ani yaadiniin hamilee guddaa kana boodas bakka barsiisuu fi bakka baradhuttis wanni hedduun waan naafuuf, waan hedduu san booda ammoo deebinee walitti deebina waan ta'eef, insha Allah goolabbii milkiitiin, sadarkaa biraatiin, barnoota biraatiin, waan addaatiin insha Allah yeroo gabaabaa booda ammoo walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.